Galatoomi qeerroo, qeerroo abdii sabaa, nama dhugaa walelo rabbii torka qaba. Somni numa kuta dhugaa bakka qaba. Hawaraan abdatee jiru anaa jabaa, kunoo qabsoon teetuu xiqqeessee adaba. Wareegama kafalus baga agarsiifne nu eenyummaa teenya, bu'aa qabsoo teenyaa gurrumaan dhageenya. Qeerroodha humni lafee duydaa Oromiyaa teenya, nu qeerroon Oromoo eenyufuu fakkeenya, takkaa sodaan namaan seenne qalbii teenya. Akkana yaa qeerroo ni beeyta wallaahi, waqartuu finiintuu diina afaan kaahi, hayyoonni dhaa jiru sunuma baha gaahi, if duuban deebinu qabsoo galmaan gahi. Qabsoo akka baranaa ijaan arguu dhiisii gurratti hin dhageenye, mixaaxa finiinaa diina jala keenya, haluma ejersaa duruu tahe qobboo, si qunxuunne malee yoom si xuyne yaaboo, gana qomateetuu goona godo daabboo, bar gana si shinnaa si qabnee dhamala siitu qabsiifatee fitti dhale balaa, warra badiin qabne du'atti sajjalaa, haani dhagguurtanii ganamaa galgala bar nuti nagaya sihi abbaan balaa. Silaa atuu kuftee xiqqoo sitti hafe, qarshiin namaan bittu si harkatti laafe, osoo nama bittuu baankiin duwwaa hafe, laal qeerroo Oromoo akkas si wacaafe. Siif hin jilbiifanu si cabsina malee, ammaa harcaate if hin beeytu malee, atis hin jiraatu jiruun sitti tolee, osuma okkoltuu bu'uuf teessa qilee. Ahii bilxiginnaa. Silaa nuti kam jenneeni firanii beeytanii. Jarri kun nuunnahu kaanidhatti guuree kaanurraa ajjeese, dubartii gudeedee ulfa garaa yaase, abbootii qabeenyaa qullatti hambise, kadaa'ima homaan beene lubbuu baase, warra sabaaf dhiigu aangoon ala yaase, naasuu takka dhabee dhiiga nu lolaase, ibiddatti yaanu jiruu nu facaase, erga nu gabroomse namuu taraa ofii finyoo nutti hidhee harfeete nu oofi, duunee hin dabarree jireenyatti hin jirru, harka sikkanini hanga umriin turru akka jennu feeta nuti sanyiteeti. Muka jiidhaa shidiyaa dhaga affeele, humna xiqqoo tanaan nu xarayda malee, osoo laallee garruu calan qoxxaanolee lafan qabachiiftu sirna warra kalee, karoora kee sodaaf rafeen bulu galee. Biyya toof qabsaa'ee wareegamu maali akka kiyyaatu dhabe lubbuu isaa qaalii, maali tiyya nafseen tasaanitti oli. Dandeessu xaraydee nu goota dhabama, qabsoo xiqqaa guddaan itti wareegamaa, kaan jiruun dhabamee kaanis ajjeefamaa, akkasin nu geesse hin darbu gonkumaa. Nu harkatti dhaamsuuf fiida beekamaa, tana itti yaadin abjuudha manaama. Qabsoo tuquu dhiisii ittuun taatu michi, eenyuu si sodaata harfeete didichi, silaa qilii qabaa maal tahe namichi. Nuti ilma namaatii waasiin taanu harree, daangaa keenya dhiifnee kanamatti hin tarre, wanni inni nu fixuu maaliif nan deeggarree, soba jala yaana dhugaa ijaan garree. Hara amantiitiif kutaanii walitti isin buusettus ish. Firraa naatu jaan sareen qismidaal kajeelti. Nuti ijoollee miti turte if baranne, akka duraan caalaa amma wal jaalanne, nuti yoom duraanuu walitti mufanne. Soba kee ajaawaa si jalatti soba kee ajaawaa si jalatti hubanne, nuttin seentu ganaa qaawa ofitti banne. Ganaa itti yaadin Oromoo gowwoomaa, hawaan kana yaadu qaraa miti doomaa, gaafumaa fi eegee irraa hafe humaa, horii wajji dheedi horiin si firooma. Lakka gadhawaniin jabaata mismaarri, kutaa fi amantiin ati ooftu dharri, walitti nun buusu taree jira barri. Saboo siniin galtuu kun maal tahe jarri? Wanni isin haasoytan inuu gari gari waan gaariidha tahe, isinni haasoytan nu itti faa'ide. Tokkummaan jabaatee gurruuf aannan tokkummaan jabaatee gurruuf aannan tahee, tokkoon namaa addaan hin baasu danda'e. Paartii bilxiginnaa warra garaa dibbee, warra karaaf je'e warra garaaf je'e karaa sirrii jibbee, hayyee amma qeerroon lafatti si dibe. Halqii ka haraashii ta gurri hin dhageenye, cinaachatti raftan bar walii gatteenye, du'u yookaan bu'u gaafin sitti hin geenye. Ija qurum qurum godhiituma qeerroo gaddaawwadhu, yaa warshaa kijibaa afaan kee qabadhu, tee murteen lamuma nagaya dhaammadhu, naasun akkan duuni dibaa karkarfadhu. Taa'i namichana ija tanaa bayxa, osoo dhugaa gartuu soba jala mayxa, ah silaa sitti dhiyaadhe harka ija si kaahe, anaaf kakka kiyyaa garaan qabbanaahe. Khasaaraatti jirtii qabsoo itti fufnaa, nafxanyaa abbaa irree abshir amma buufna. Galatoomi qeerroo, qeerroo abdii sabaa, nama dhugaa walelo rabbii torka qaba. Somni numa kuta dhugaa bakka qaba. Hawaraan abdatee jiru anaa jabaa, kunoo qabsoon teetuu xiqqeessee adaba. Wareegama kafalus baga agarsiifne nu eenyummaa teenya, bu'aa qabsoo teenyaa gurrumaan dhageenya. Qeerroodha humni lafee duydaa Oromiyaa teenya, nu qeerroon Oromoo eenyufuu fakkeenya, takkaa sodaan namaan seenne qalbii teenya. Akkana yaa qeerroo ni beeyta wallaahi, waqartuu finiintuu diina afaan kaahi, hayyoonni dhaa jiru sunuma baha gaahi, if duuban deebinu qabsoo galmaan gahi. Qabsoo akka baranaa ijaan arguu dhiisii gurratti hin dhageenye, mixaaxa finiinaa diina jala keenya, haluma ejersaa duruu tahe qobboo, si qunxuunne malee yoom si xuyne yaaboo, gana qomateetuu goona godo daabboo, bar gana si shinnaa si qabnee dhamala siitu qabsiifatee fitti dhale balaa, warra badiin qabne du'atti sajjalaa, haani dhagguurtanii ganamaa galgala bar nuti nagaya sihi abbaan balaa. Silaa atuu kuftee xiqqoo sitti hafe, qarshiin namaan bittu si harkatti laafe, osoo nama bittuu baankiin duwwaa hafe, laal qeerroo Oromoo akkas si wacaafe. Siif hin jilbiifannu si cabsina malee ammaa harcaate if hin beeytu malee atis hin jiraatu jiruun sitti tolee osuma okkoltuu bu'uuf teessa qilee. Ahii bilxiginnaa. Silaa nuti kam jenneeni fedhanii beeytanii. Jarri kun nuunnahu kaan hidhatti guuree kaanurraa ajjeese dubartii gudeedee ulfa garaa yaase abbootii qabeenyaa qullatti hambisee kadaa'ima homaan beene lubbuu baase warra sabaaf dhiigu aangoon ala yaase naasuu takka dhabee dhiiga nu lolaase ibiddatti yaanu jiruu nu facaase erga nu gabroomse namuu taraa ofii finyoo nutti hidhii harfeete nu oofi duunee hin dabarree jireenyatti hin jirru harka sikkannin hanga umriin turre akka jennu feeta nuti sanyiteeti. Muka jiidhaa shidiyaa dhaga affeele humna xiqqoo tanaan nu xarayda malee osoo laallee garruu calan qoxxaanolee lafan qabachiiftu sirna warra kalee karoora keessodaaf rafeen bulu galee biyya toof qabsaa'ee wareegamu maali akka kiyyaatu dhabe lubbuu isaa qaalii maali tiyya nafseen tasaanitti oli. Dandeessu xaraydee nu goota dhabama qabsoo xiqqaa guddaan itti wareegamaa kaan jiruun dhabamee kaanis ajjeefamaa akkasin nu geesse hin darbu gonkumaa. Nu harkatti dhaamsuuf fiida beekamaa tana itti yaadin abjuudha manaama. Qabsoo tuquu dhiisii ittuun taatu michi eenyuu si sodaata harfeete didichi silaa qilii qabaa maal tahe namichi. Nuti ilma namaatii waasiin taanu harree daangaa keenya dhiifnee kanamatti hin tarre wanni inni nu fixuu maaliif nan deeggarree soba jala yaana dhugaa ijaan garree. Hara amantiitiif kutaanii walitti isin buusettus ish. Firraa naatu jaansareen qismidaal kajeelti. Nuti ijoollee miti turte if baranne akka duraan caalaa amma wal jaalannee nuti yoom duraanuu walitti mufanne. Soba kee ajaawaa si jalatti soba kee ajaawaa si jalatti hubanne nuttin seentu ganaa qaawa ofitti banne. Ganaa itti yaadin Oromoo gowwoomaa hawaan kana yaadu qaraa miti doomaa gaafumaa fi eegee irraa hafe humaa horii wajji dheedi horiin si firooma. Lakka gadhawaniin jabaata mismaarri kutaa fi amantiin ati ooftu dharri walitti nun buusu taree jira barri. Saboo siniin galtuu kun maal tahe jarri. Wanni isin haasoytan inuu gari gari waan gaariidha tahe isinni haasoytan nutti faa'ide. Tokkummaan jabaatee gurruuf aannan tokkummaan jabaatee gurruuf aannan tahee tokkoon namaa addaan hin baasu danda'e. Paartii bilxiginnaa warra garaa dibbee warra garaaf je'ee karaa sirrii jibbee hayyee amma qeerroon lafatti si dibe. Halqii ka haraashii ta gurrin dhageenye cinaachatti raftan bar walii gatteenye du'u yookaan bu'u gaafin sitti hin geenye ija qurum qurum godhiituma qeerroo gaddaawwadhu yaa warshaa kijibaa afaan kee qabadhu tee murteen lamuma nagaya dhaammadhu naasun akkan duuni dibaa karkarfadhu. Taa'i namichana ija tanaa bayxa osoo dhugaa gartuu soba jala mayxa ah silaasitti dhiyaadhe harka ija si kaahe anaaf kakka kiyyaa garaan qabbanaahe. Khasaaraatti jirtii qabsoo itti fufnaa nafxanyaa abbaa irree abshirama buufna.